Baga ayyaana kana geessan isiniin jechuun barbaada. Nama gargaaruudhaan waan garaagaraa namootaaf gochuudhaan kan beekamanis nu gidduu jiru. Ayyaana gammachuu, ayyaana nagaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana ittiin nama ittiin jijjiiruu dandeenyu of bakka buunee nama biraa deeggaruu dandeenyu nuuf haa ta'u. Kolleejjii Harmooniitiif yeroo tokko naa galateeffadha. Namni birrii qabaatee yoo fayyaa dhabe yoo nama dhabe birriin sireerraa nama kaasu. Isin garuu nama qabdu. Kan sireerraa nama kaasus nama, kan karaarraa nama kaasus nama. Ani immoo nama keessan nan ta'a. Baga ayyaana kana geessan isiniin jechuun barbaada. Baga geessan. Ameen jedhaaga. Ameen. Akkuma barana geessan immoo ijoollee keessanis isinis maatii manatti hafes Rabbi bara gariin isin haa ga'u. Ayyaanni ayyaana nagaa isiniif haa ta'u. Kan milkii isiniif haa ta'u. Kan hojjettanii itti bara dhufu ijoollee keessan kanatti gargaartan haa ta'u. Kabajamoo obbo Abdallaan Addanaruu itti gaafatamaan waajjira hawaasummaa kutaa magaalaa Buraayyuu akkasumas Aadde Keeroon Addana Jirtii itti gaafatamtuu waajjira dhimma dubartootaaf daa'immanii kutaa magaalaa Buraayyuu akkasuma immoo obbo Diriirsaa Addana jiru isaan immoo itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi qindeessaa aanaa Gafarsa Buraayyuuti. Egaa kana qofa utuu hin taane abbaa ayyaanichaa kan ta'an immoo qofaa keenya nyaannee qofaa keenya jiraannee qofaa keenya badhaanee jiraachuurra warra nu faana nyaatanii jiraatanii bor jiruu isaanii jijjiirratan jedhanii abbaan Harmoonii kolleejjii obbo Eebbaa Qannanii nu gidduu jira. Eebbaa jechuun kolleejjii kana keessatti erga magaalaa Buraayyuutti jalqabee yeroo gabaabaas yoo ta'e hojii guddaa hojjetaa jira. Akkasuma immoo yeroo hundaa nama gargaaruun immoo kan beekamu yeroo baay'ee nama gargaaruudhaan waan garaagaraa namootaaf gochuudhaan kan beekamanis nu gidduu jiru. Warra kanaan baga asiin isin ga'ee baga ayyaana kana geessan jedhamee al tokko hamilee naa kennaafi. Isiniif ergaan dabarsuu barbaadu wanti har'a isinii kenname xiqqaadha. Jiruu namaas jireenya namaas ayyaanas isin oolcha jennee miti garuu yoo xiqqate immoo namni waan qaburraa laaqana waliin nyaachuun akkasuma immoo waan akka xiqqoo seellee yoo ta'e ijoolleetti wayyaa uwwiftanis kan godhan kun akkasuma immoo zayitiin amma isiniif kenname kunis baay'ees yoo ta'u baate bor namni yoo xiqqate lukkuu tokkollee yoo ittiin qalate waama tokkollee yoo ittiin godhate hin ga'a. Warri har'aa isin gargaaran Harmoonii kolleejjiin waan mootummaa dijitaalessuu kan jedhu gara dijitaaliitti waan hundi akka deebi'uuf barumsa garaagaraa kolleejjii isaa keessatti kennachuu. Ijoolleen kun bu'aa isaaniiti. Dijitaal karaa ta'een waan garaagaraa karaa hojjechuu danda'uun kompiitaran barsiisaa waan garaagaraa karaa dijitaal ta'een kolleejjiin Harmoonii kolleejjiin banee kutaa magaalaa Buraayyuu keessatti hojjetaa jira jechuudha. Kanaaf namni asirraa waa barate ijoollee namni manaa qabullee akka dijitaal ta'anii ijoolleen waan garaagaraa hojii qaxaramanii hojii qaxaramuu eeguurra akkasuma immoo hojii uummatanii akka hojjetaniif ijoollee keessan warri miidiyaa kana dhageessan gara kanatti fiddanii akka isaan baratan gochuun hin danda'ama. Nus immoo akka aanaa Gafarsa Buraayyuutti dabalatees akka kutaa magaalaatti isin faana taane kolleejjii kanas waan deeggaruu qabnu karaa deeggaruu dandeenyuun hin deeggarrachuudha. Akka aanaa keenyaatti garuu gocha har'a gootan kan gocha eebbifamaa kan hiyyeessa nyaachisuu, hiyyeessa uwwisuu, misooma wajjin ta'uu, nageenyaa wajjin ta'uun waan gaarii waan ta'eef karaa aanaa keenyaa aanaa Gafarsa Buraayyuu bakka bu'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Kana jedheen Aadde Keeroon Daanyee itti gaafatamtuun dhimma dubartootaaf daa'immanii kutaa magaalaa Buraayyuus kanarratti waan tokko jedhanii obbo Abdallaatti naa kennu jechuudha. Baga ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus keenya nagaan geessan waliin keenya isiniin jechuun barbaada. Namni isinitti tole hojiin irraa isti harka keessaniin na argisiisa.
akkuma bulchaan keenya jalqaba jedhani namni hiyyeessaa fi deeggere akka nama waaqayyoof liqeesseeti jedhama. Kanaaf kolleejjii har'a iddoo kanatti hojii kana hojii eebbifamaa ofirraa hafuudhaan utuu hin taane waan qaban irraa isin bira dhaabbatan al tokko tunuu galateeffatanii natti tolaa jechuudha. Itti aansuudhaan waan har'a asitti godhame wanta jireenya keessan torbanii hanga torbanii waggaa hanga waggaatti jijjiiru utuu hin taane wanta fakkeenyummaa guddaa qabu waan qaban irraa waliin ayyaana kana qooddanna kan jedhu irraa madda. Kanaaf nus akka waajjiraattis akka aanaattis isaaniif galata guddaa qabna. Kanaaf ayyaanni kun ayyaana gammachuu, ayyaana nagaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana ittiin nama ittiin jijjiiruu dandeenyu of bakka buunee nama biraa deeggaruu dandeenyu nuuf haa ta'u jechuun barbaada. Baga geessan baga waliin geenye jechuun barbaada. Akkam nagaa jirtu? Hordoftoota amantaa kiristaanaatiin baga ayyaana qilleetiin isiniin ga'e jechuu barbaada. Ani waan baay'ee haasa'uun barbaadu jaalleewwan keenya pirootokoolii isaanii wajjin akkuma jirutti ta'e waan lama dubbadhan. Jalqaba galata. Lammaffaan immoo ergaa gabaabduu wayii qabaa jechuudha. Galata irraa yoo kaasnu akkuma beekamu dhaabanni kolleejjii Harmoonii fuma namni usun kakaasin akkasuma yaada kana dhufanii ayyaana kana sababeeffachuudhaaf deeggarsa akkasii godhuun an akka itti gaafatama waajjira dhimma hojjetaaf hawaasummaa kutaa magaalaa Burraayyuutitti dhaabata kolleejjii Harmooniitiif yeroo tokko naa galateeffadha. Akkam jirtu? Jirtu? Baay'ee isin jaallanna. Oromoon dur gaafa namni bishaan kadhatu aannan kennaa fedhama mitiire? Nus akkanuma abboota keenya irraa barreetu waan qabnu isiniif laanne malee waa guddaa mitishi. Ganaa kan kana caalu immoo waliif laannaa, walii goonaa, jabaadhaa. Ijoollee barachuun barbaaddu? Barachuun barbaaddu? Barageer daftaraanatu isin bita. Ishi? Daftara isiniifan bitaa barageer mana barumsaa galuu qabdu. Harmootiin ijoollee qabdan baga gammaddan. Isin birii dhabdan malee jaalala guddaa qabdu. Jaalala gahaa qabdu. Hamilee gaarii qabdu. Obboloota gaarii qabdu. Hooggantoota gaarii qabdu. Geggeessitoota gaarii qabdu. Obboloota gaarii qabdu waan taataniif sooressasin. Namni birrii qabaatee yoo fayyaa dhabe yoo nama dhabe birriin sireerraa nama hin kaasu. Isin garuu nama qabdu. Kan sireerraa nama kaasus nama, kan karaarraa nama kaasus nama. Ani immoo nama keessan nan ta'a. Isin immoo ankoo jechuudha. Isin kan keenya jechuudha. Shi abdiin dhabinaa, hamileen dhabinaa, ijoollee namni qabu abdii qaba. Biyya kan biyya jechisiisu nama. Namni keessan jiru taanaan bosona yookiin lafa onaa jedhama malee biyya hin jedhamu. Isin duukaa dabalamneetu biyya jedhamnee waamamaa jirra jechuudha. Kanaafiyyuu baga jiraattanii har'a baga agartan boorimmoo agartu. Boorimmoon jiraattu jechuudha. Ijoollee keessan barsiifadhaa, boor biyya geggeessuu danda'u, boor abbaa qabeenyaa ta'uu danda'u, boor sammuun isaanii guddatee hospitaala geggeessuu danda'a, dookteroota ta'uu danda'u, injiinerii ta'uu danda'u, paayileetii ta'uu danda'u. Shi abdiin kutatinaa jabaadhaa. Isin duukaa jirra. Nuti Harmanii kolleejjii kan jedhamu irraa dhufnee isin bira jirra. Baga gammaddan baga gammannee jabaadhaa bara gaarii isiniif haa ta'u walii wajjin jiraanna. Mee umurii jara Rabbi adeeressu. Ayyaana jiraatiin baga Rabbi jara gahe. Jara gahuuf immoo numti kan argine iyyuu immoo Rabbiin galanna gahu. Yaa Rabbi yaa Allah. Waliin Rabbi nu haa fayyisu. Inni hin qabne haa horu. Inni horu achumatti haa guddatu. Haala guddate immoo nama hangatinii obbolaa of jala jiru hundas akka ilaalu Rabbi nu haa taasisu. Kun foormii agarsiisa jechuudha. Warra bicuusi kaf jedhaniif jechuudha. Nakaasaan qixxee qoottoon. Maal nakaasa? Nama naa gadi jiru gargaaruu keessatti nakaasa. Yoo namni biraa dhabe jechuudha. Kanaaf mee Rabbi jara haa gargaaru. Yaa Rabbi nu gargaaru. Maaliif nama dhibaa wallaahi dhugaa Rabbi nama dhibu. Maaliif wanti nama dhibu rakkataatuma rakkataa ilaaluu jechuun waan guddaadha. Kuni umurii jara Rabbi bira nuuf haa jiraatu. Amiin jettanii. Duba dhugaa isinitti toleera. Egaa jirattaa tolu.